Bakki argamnu kun buufata biqiltuu ganda Lubbuudha qaba keessatti argamudha. Galmi isaa guddaa karaan badhaadhinaa, karaan badhaadhinaa, dibaabee uummataa gumaata guddinaa, gumaata guddinaa, inni kalee darben deebi'uu lamu, deebi'u. Akkuma agartan biqiltuun kun biqiltuu giraaftiingi godhamee sanyii fooyya'aa appil maangoo avokaadoodha jechuudha. Uummanni keenya hiyyummaa keessaa bahuudhaaf nyaataan akka hin of danda'uuf biqiltuun kun avokaadoon appil maangoon asirra jiru kun gaafa dhaabame diinagdee horachuu keessatti gahee guddaa taphataa jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaan keenya biqiltuu mukaa dhaabuun akkuma jirutti biqiltuu mukaa qofa osoo hin taane biqiltuu nyaataaf oolu irratti xiyyeeffannaa guddaa yoo kenne kaayyoo asharaa magariisaa ni milkeessa, wabii nyaataa ni mirkaneessa, dhiqama biyyee ni ittisa, dhaloota itti dhufu immoo gammoojjummaa osoo hin taane immoo magariisummaan ilaalchisaa jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaan keenya guddaan isa kanarratti kan nuti hojjechaa jiru.